yeroo baay'ee yeroo hojiidhaan bizii taanuu fi namoonni akka nuuf hin bilbilleef arbannuu yeroo dhokana hedduun keenya waliin nuti fayyadamnu eerpilaan moodii onguruu yookaan bilbila keenya iswiich godhuudha jechuudha. Kanaaf karaa kana irra karaa fooyya'aa kan ta'e kan isinitti mul'isu taha jechuudha. Kana jechuun yeroo baay'ee yeroo hojiidhaan bizii taanuu fi yeroo namoonni akka nuuf hin bilbilleef illee barbaannu furmaata haaraa jechuudha. Karaa kanaan bilbila keenya namoota nurra nuuf bilbilu yaalan meeseejii nootifikeeshinii kan nuuf galchu tahaa jechuudha. Namoota saniif ofii keenyaaf deebisnee bilbiluu yaalus kan dandeenyu. Karaa kanaan bilbila keenya akka namoonni nuuf hin dawwalle yoo goone illee ofii keenyaaf bilbila nama barbaanne irratti dawwaluu fi akkasumas intarneetas mobaayilaataa fi waayifaayilee fayyadamuu kan nu dandeessu jechuudha. Eerpoon midheedii moodii malee fi bilbila osoo hin dhaamsineen alatti jechuudha. Kanaaf jalqaba wanni gochuu qabdan eerpoon daayilarii keessan seentan erga seentan koodii kana itti barreessuutu isin irraa argama jechuudha. Urjii 20 takka urjii 857 riqicha gootanii ni dawwatu. Dabaltanii siimii lama yoo qabaatan siimii akka namoonni irratti siiniif hin dawwalle qoricha yeroo barbaadan ni filattu. Erga filattanii MI koodii istaartii akkanatti miseeyyii kana kan isinitti agarsiisu ta'a. Kun forwarding unconditional registration successful kan jirtu kana isinitti ni mul'isaa jira. Okay, yeroo kana gaa nuti namaaf dawwaluu ni dandeenya. Garuu namoonni nuuf dawwaluu hin harkatan bilbila keenya irraa eeggatanii isaaniin jedhaa jechuudha. Nuuf notifikeeshinii kan galu tahaa jechuudha. Kanaaf namoota yaalii nurra yaalan kan miseejii nuuf dhuftaa namoota saniif keessaa deebisuu ni dandeenya jechuudha. Namoota saniif keessaa deebisuu ni dandeenya. Ofii keenyaa waayifaas mobaayil daataas fayyadamuu ni dandeenya. Karaan kun xayyaaraa fi bilbila keenyaa osoo gadi dhaamsinee irra karaa fooyyaadhaa. Kanaaf karaa kana fayyadamaadha. Yeroo irraa kaaftan immoo yeroo kol forwardii kana irraa kaaftan koodii ammaan isinitti agarsiisu kan inni fayyadamtanii akka irratti ta'e jiru baruudhaaf asirratti Itiyoo Telekoom kol forwardii jedhee asirratti mallattoo kana isinitti mul'isa jechuudha. Irraa kaasuuf wanni gochuu qabdan riqicha koodii kana itti galchitaniitu madawwaluudha. Riqicha duwwaa lama gootanii riqicha gootanii san booda ni bilbiltu siimii irratti kuftan san irra ni kaaftu jechuudha. Kanaaf akka asirratti agartan call forwarding all erasure was successful jedha. Kanaaf bifa kanaan irraa balleessuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanneen akkanaa argachuudhaaf YouTube chaanala hiyya subscribe godhaa, TikTokis follow godhaa. Anis ninyaa gaaffii kanneen akkanaa qabaatan koomentii jalatti nuuf barreessaadha. Akkasumas akkamitti akka bilbila namaa xallafuudha andeessan bilbila jaalallee keessanis ta'e bilbila abbaa fadhee keessanis xallafuu haala taatudha andeessan viidiyoo koomenti diskiriipshin booksii jala ni harkattu. Kanaaf viidiyoo kanneen akkan argachuuf YouTube chaanal Safetech subscribe godhaa. Viidiyoo biraatti hin qolatti deemutti baay'ee.